daroro be dari kambam ata dari kambam ata amon ke zendu sirbu kun sirbu drito sabektu arsiro be dari kambam ata dari kambam ata lupu binik abatu ma fan golanana lupu binik babatu yes bakalware kota reaction mucha kana heddu na war video ta kana fakkatan heddu tibortan tim bashannan tan jede yaade sini kabare da danger ashama jolle kashti yakam na ginyi kisan bada da marufana anjedan bagar channeli kana na gyan uftan sini jecha wori channeli kana arata tan ga subscribe gocho kana ramfanni yero video kana dalu igeltan mo like like gocho kana ramfanni sini fuamiti ana afgaro kana romota marabu ke go nagar gara turban kana kisa ga ibi soromiya kisa mar marajira malargatim barri video kana ilallumi jananan ti bakata acha thamma ilum fakata ara fakata adellum marachada nam ilum burtukane miti adada jalala miti marachada adada kunjalala miti marachada burtukane miti kuni miti adada kunjalala miti marachada burtukane ule jolle jidda burtukane murate nargine burtukane mudi jolle jimma burtukane amate nargine burtukane miti adada miti adada jalala miti marachada kunjalala miti maracha burtukane miti adada miti adada kunjalala miti marachada miti marachada injalala ji marada askam pexos almalasko why burtukane miti hadada miti hadada injalata isin barachada ይመስላል ግን አስተካክለ ብርቱካን ሚቲ ሀዳዳ ሚቲ ሀዳ ሀጂኑ ሰላችሲ ቤቲኑ ጠዋፍሲ ኦቦሌ ሶማብ ጋሪኑ ያችሲ ኦሮሚያ ከይሳ ደሞሰኑ ያችሲ ሀጂኑ ማልካ ጨራዳ ሚ አልሐምዱሊላ ሀጂኑ ሰላችሲ ቤቲኑ ጠዋፍሲ ሀጂኑ ሰላችሲ ቤቲኑ ጠዋፍሲ ኦቦሌ ሾማ አፍጋሪ ኑ ያችሲ ኦሮሚያ ከሳ ደሞሰኑ ያችሲ ዳይመን ብየብራ ከሚን ኩባ ጠበቱ ዋንተ ጀዱ ሲተገርሲዘ ታንስኒሙ ፕሮፌሽናል ተከኛላለ ከኑ ብየገኛ አኒጎ ክለይስ ከፈይ ዲገያን እንታ ፈቺ በይ ሂ ዲገያን ሜለን ሀበን መረይ ሚየ ማለን ከይ ዲገያን እንታ ፈቺ በይ ሂ ዲገያን ሜለን ሀበን መረይ ሚየ ማለን መረያን ወሪያ ዳሸኔ ኢነ ዶሃኔ ተናና ዲገይ ጠበታን ብየ ከሳ ወሪ ፕሮፌሽናል ጀደመን ሙላላ no ready bhai kana shubeda emalawe ola wote wole jalala wole ndurte loli se kolbale chete kundu date e kana tete o jeto ana matan na bowo kaba magala gombo tana yo belo mula jara dabo litti dama ramato ko tadna tinatrufe anosle ugiddin de ma khabala natichu tiramo mi tidurba tela fuldu rasirba ਦਰਾਂ ਫੜਤੂ ਸੀ ਮਿੰਜੇ ਮੋਬਾਈਲ ਚ ਮਫਰ ਕੇ ਬਤੂ ਡੇਮੇਤ ਅਕਸਾ ਸੋਂ ਕੇ ਮੋਸ਼ੇ ਮਿੰਜੇ ਸਲਾਯੋਲ ਰਵਾਤਾ ਨੋ ਡੇਮੇਤ ਮਿਨੀ ਇੰਜੇ ਉਹਨਾਂ ਫੱਚੋ ਡੀਵ ਨੇ ਰਮੀਨੀਤ ਮਾਲ ਤੁਰੇ ਨਾਂ ਕਣਨ ਫੜਨੇ ਆ ਨ ਸੁਰੇ ਹੰਜੇ ਸਿਲੇ ਬੇ ਮਿਨੀਤ ਏ ਇੰਜੇ ਮਾ ਕਾ ਗੋਫਤਾ ਨੇ ਤੋਲਫੂ ਤੇਲਾ ਫਾਨ ਨੋ ਫਤਾ ਮਿੰਜੇ ਨੋ ਤੋਲਵੀ ਤੂ ਦਾ ਔਰ ਜੋਲੀ ਟੈਲੈਂਟ ਨੇ ਕਨ ਕਮ ਕਮ ਨੀ ਰੋਫੀ ಫುಲ್ ಟಿಕ್ಟಾಕ್ ಗೆ ಅಂಗಬಾನಲ್ಲಿ ಲೈಕ್ ಶೇರ್ ತೋಲ್ ಶಾಫಿಮಿ ಪ್ರಾಂಕಿಂಗ್ ಕುನ ಮೂಸೇನ ಜೈಬ ಕೇಸನು ಗಶಿ ಸೈರಮಿ ವಿಡಿಯೋ ತಾನು ಲಾಲ್ ಪೋಪೋ ಬನ್ನ ಗಲಗರ ತಕ್ಕೊತ್ತು ಫಿಂಚ್ ಆಫ್ ನೀಲಾದ ಏ ಗಲಿಮೆ ತೊಕ್ಕೊ ಲಾಮಾ ಸದಿ
Lenji berbada. ilaaltani sutii hin beeku garuu vloogii tokko magaalaa Dareedawaa keessatti hiriyoota kiyya wajjin hojjedheen ture. Viidiyoo tokko xiqqoo irraa sin agarsiisa maaliif akka si agarsiisuu barbaade immoo dhuma irratti si itti himaa jechaadha. Maal jechuu dhuftee abbee? Daakuun si bara. Maaloo daaktaa? Bishaan egaa maal daaktaa? Daaktee beektaa moo? Itti guddanne. Bishaan akkamii? Kuma qurxummii. Bishaan akkamii? Bishaan beektaa gaa kana. Laga Bortaa jedhamu jira jedhee waan tanatti qoosaa jiru naaf fakkaatee ture beektu osuman kan ilaalu utuma tiktookii gubbaarra waa ilaalu viidiyoo akkanaan argadhe. Naannoon kun naannoo Bortaa jedhamudha. Magaalaa Dambidolloo keessaa naannoo Bortaa jedhu Mikaa'ila Bukkeedha. Yeroo bishaan hin jirretti uummati Dambidolloo asitti wayyaa miiccachaa kan turedha jechuudha. Iddoon kun Bortaa Mikaa'ila Gajjalaa jechuudha. Yookiin viidiyoo kana ilaalu jalqabuma sammuu keessa kan dhufe gaafas yeroo Dareedawaa keessatti vloogii dalagaa turre laga Bortaan daakaa guddadhee naan jedhe mucaa Dambidolloo akka ta'e beeka. Garuu immoo laga Bortaa waan tanatti qaladaa jiru naaf fakkaatee ture. Amma garuu tiktook gubbaa irratti gaafa argadhu dhuguma laga Bortaa jedhamu jira Dambidolloo keessaa jedha. Akkuma lixa kurratti isin ibsuu yaaletti egaa sirba dhiyeenya ajaa'iba tokko fi isin taatee miti nu bukkee ganilee reaktii irratti hojjedheen jira. Diskiripshinii isiniin kaa'a liinkii isaa indiskiriinii isiniin kaa'a galtanii ilaaltuu dandeessu. Sirbi kun baay'ee jaallatamee jira. Sirba durii akka ta'e garuu namni baay'ee waanta beeku natti hin fakkaatu ture. Walitti ansinii ilaallameessa. Barshoo kuufee daarii barbaadaa xinnoo bashee kunitti naagarroora oofee daarii abbee eebee daarii abbee eebee barshoo kuufee daarii kajeelee xinnoo bashee kunitti naagarroora. Barsiiroon oofee daarii kan baangata daarii kan baangata barshoo kuufee daarii barbaadaa xinnoo bashee kunitti naagarroora. Dhuma viidiyoo kana waliin barbaadu taanaan. Dhuma viidiyoo kanaarraan isinii ka'a. Ayyee viidiyoo sattaanu kanatti immoo mucaa muuziqaa Itoophiyaa keessatti reaktii gochuudhaan beekamu takkan isin agarsiisa. Geeraroo Haacaalu Hundeessaa madarakii irratti parfoormii godhe irratti reaktii gochaa jira. Isin bohaarsa isin bashannansa jedhee yaada ilaalaame. Lukkubbini qabaatu both sides from the stage and the audience. Baqaluwaalee kootaa. Alendi toti dute. The confidence is high. Garu nandi mabitu. Ache namu akkumatti namu romsa beeku bichaadha kan madak performinsaatiif baay'ee taajjibatu jedhee yaadan ture. Mucaan inni maal jechaa jira? Way too high high. Oromoo fibichaa beekuun qabdu baruudhaaf. Galma dhugaa ijaaruuf galma sobaaraa seekaa galma dhugaas nafeedhaan hin ijaarranna boruu galma dhugaas jaalalaan. Ayyee gaajoo liqeessitii viidiyoo tanarraaf isin bohaarsuu isin bashannansiisuu shaashan baattiin jettu jedhee yaadees ni qabatee dhiyaadhee kana fakkaatu turanii warri chaanalii kanaaf araataa tangaa sabiskiraayib gochaa akka irraanfanii warri sila laayikii hin goonelee laayikii gochaa ba'aa sheerii akka hin daganne aga viidiyoo kan biraatii walitti deebinutti gaa. Barsiiroon oofee daarii kan baangata
Thank you.